it was before. Just look into the light when we pass the storm. Whoa. I'm only being me, I ain't acting hard. Nah. I do it for my people, I ain't rapping bars. I mean it from the core when I speak these words. Hold on me and we must emerge. Holds up in my heart, so I trust it first. If you don't have belief on this corrupted earth, you live then you die buried under the dirt. In the time that you have, gotta figure your worth. So I figured if I put a couple words together, inspire the folk till we get together. Put away the pride, we can make it better. Just look into the sky, we can change the weather. All we need to be free. Oromia Piatia. See what I see. Namichatu. Namota. Arada quality. Kamaman versus. Arada quality. Namata kamaman versus. Ayu. Bishan kurada mati bute tu. Dokota quality bute. Dokota bishan bute. Rambo. Fugetu. Bishan ke sakai. Ramu kuda bishan ke sakai. Na ramu jante mar. Tase ramu kuda kuda sakoni mutu ke sakai. Jate ramu na cuma agar po. Agar po oje. Ina ni to kubo de data tase mar barat rai na. Nama apa dia? Rabu ni tu bu cokeng darat import tu. Apa sahaja itu dia. Dia kata dia curi, kan? Ini sendiri. Saya nak kata demi lalai. Mautuman gada kan jalan jurubiar har, yo sena romo kesat tulen nelayan le, gada senchir jarra be kahromon, gada to kujarat tiro bulature, ofisa kesat tis ilam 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 bulam, nama beramil le, nama romo terkadil le, naga buse, kane umat romo jabese, jega allalatun jere nama romo duka dirise. Akad orang negaf gamacung bulu gamur motor makasih tu fatan itu akad obat lah. Iti mona male kenu matu kenya. Kaniti nube kanada gada Kenya Iksimbo namane kenyo matu Kenya Kaniti nube kanada gada Kenya Arau ero oromoma konvensional oromoma oromo talotuma nilalu Motuma gada rakun nilalu nande Motum mangkadam malatoh motoromo. Jadi nanti bilas kadam malatoh motoromo. Sena romo dah, civilisation romo dah. Umat apa yang umat berapa sih suku di dalamnya? Ambasador itu di dalamnya gunje, lala mantep di kita nak kaya segeratan. Namanya atimbe niosip tu, esap tu niosinge. Orang yang rayu jette, nanti kisah tu betul pun curious tak, immediately orang yang ayuh buih. Where is orang yang I never heard, I never saw it on map sehingga. Oh, it is a regional state in Ethiopia. Jette mati dia. Sambil ada berita umat ni kan yang abs of struggle beraya jette nanti cik border test ini agam. Mal bota seita, nanti cakar yo regular beli kan berputar eh. Al Oromo, Oromo Rahim, Oromo yang tu esen, eh, bukan di Sigawa ni. It is a regional state in Ethiopia. Sambil ada beraya Sigawa tu, himulan desa itu, gabar tu orang ini jatuh berbaru malai, umat yang ini suhut tu nama bersih sudan ni. Omorti dalam sudan ni, ojo gabar gamana, akta omorti sudan ni, nama itu bersih sudan ni niya. Tunis pada muni dan dam dia itu. Jika aku ambil kamu sabni Oromo. Ayani recha, yom jalkabe, yom kabajuti kani sajeran, fagenya kana barbadani argachun, heddu ulfata hotelle, samni kenya oromon, tokumaran, barotan, kumatama, heddu kabajarufe adana gaunsa, imbekama, ammo,
gabrumma saba kenya ratti du ferran an kay adan kenya le dibame saba kenya gabrumu adan kenya dibame adan kenya dibamu nimmo e nyumma kenya ibsuf hedunut ulfaatise harki hedunut heddumate chat kanajala basuf ibada kenya ratti ge ada kenya bakatti debisuf debisne chimsuf debisne guddisuf saba kenya tokumada walintane walin kabajuf tokuma kenya agarsisu kamna kana alatan hun sabni oromo hun ada kenya ratti tokuma kenya agarsifne baka gamtaadan tokotane dubban baka gamtaadan jiran baka gamtaadan irratti waligal dudabanne saba orma hun rattille nyaata kenya bareda ken ufata kenya bareda kan seera kenya sirna kenya bareda ken gaddisa kenya jalatti ufani warabatani akka addunyaatille nu dabarsani itti diyaachu qabna ega oromma dalota nargane kun kan ndatti jarame naga nagaan kun mo san ndatti jarame zirulo lo seeraamulu seeraamulu seer kun mo tamti jarame namo oromo to kolle to ke saram bisin nam oromo ulittu fe ori marete seeratume ero seena gatte ni dalu seeratumuda seer kun mo ogas hadde devi ami hare pamudane to nama kesa of kya fala ne nama motuma kana kenne ne nami kuno moyo balle se devi sane wa mane ra wa bu sane nama bejalle se yo jalle se mo jo le sal le fir sal devi ne motuma ke sa galle to rane to seran kulatra romo kuma da to romo harra kuma la to kura jira na je ne ogaba ne so ba injiro wa tini se ditti da mo ojirati kristana islama kuni kada jattani wali qodatina bara dumne sadis warra salales warra bichus warra giddas asumat sabasablet itidubanne tokumma walit sinine debni dubin walit sinine suni o amma ona titruta ejirate ebba sidi kenneteba yo tinnuma bofe tinnuma qiyamen kete jirate mo warra khana gode nadabala dijarta siyadachi abarti ko singa يوم اللي كان اي يرودا كتمون كان ميركي في كان كبايسيبا تو اباكو فتاويسات alagaan nangamuu namaa mormu itii bu'aa keessaa qabaatu malee akkan ta'in gabaa quba qabaannu kanaaf nuti gara keenyaan addi bilisummaa oromoo dhaamsii gabaaban deddeebifne ammamma ummata keenya guyyaa kardhaa dabarsuufi barbaannu oromoon gaafa ijaaramee humna tokko ta'ee duulaa tureefi ifirraa diina ittisaa turetti namni isa danda'u akkan turin nuun jiruu ni yaadannaa jechu oromoon arsii mootummaa amaaraa kan humna hidhannoo awurooppaatiin hidhate kan madaafa hidhate bara shan guutuu cabsee kan ofirraa deebisuu danda'e meeshaa akkasii hidhachuun osoo hin ta'in tokkummaa qabaachuudhaan ijaarmee qabaachuudhaan wal dhaga'uudhaan wal jala deemuudhaan mirgee fi inni qofaan akka kabajsiifatutti amaleetiin dur dhaabbachuun akka ture gaa yaadachuu qabdanii jechuun I'm gonna make you mine.
namni ofiisaan beela namni akka taanetti ofiisaan beela oo kabaju hin danda'u kabaja ofiin beeku yeroo hundaa nama biraa ta'uu barbaada yeroo hundaa nama biraa fakkaachuu barbaada lafa dhaqa hundumaatti nama biraa ta'uu barbaada yoo of jibbiti nama biraa taate yoo nama biraa taate ofirraa fagaate yoo nama ofirraa fagaate of tuffatte yoo of tuffatte waa hojjechuu hin dandeessu teellaa taftaa yeroo hundaa waan hojjedhattu immoo waan diinni sitti kenna hojjette. Uskeriin odoo jiru maali taan albeeni zibaachisu tafiraa hin oobsanii jechi adagaa nama teechisu. Kun iddaa fincila dhugummaatti bobba'e kun immoo fincila iddaa dhugummaatti bobba'e walmii kan paadoksi lamana hin siin jirsa. Ni tokko diddaadhiidha, ni tokko gabrummaati. Yeroo waliin soolis 1876tti cabu cufaa koo jalan bulaa yaalincha guddallee dursumaa abdallee tufaa koo yaalma munaa. Jaarsi kun maallaan jedhu yommuu maraa jirtuu kam jirtuu afoo yeroo hin jedhu. Jirra ammoo mana hin jirru ala hin jirru naan jirru jaarsa. Mana hin jirru ala hin jirru. See what I see.